مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Haa ta'u. Ameerikaa jira, nama leenca tokko miti, leenca 10 kennu miira keessan galcheen giiftarii kiyya. Kan nuyi dandee kan nu dhagaa. Hin danda'a wallahi. Shaaworii hin galtaa leenca naa kennan. Shawaarii miti. Wanna takkaa hin galu yoo leencamtoonni fedhe kan akkamitti shawaarii gala? Tirfii haa ta'uun gaarii miti, gargara kana bara akkatti mucayyoon tirfii haa ta'u ta'e leenca lama irratti darbani. Qasbay. Eenyu siin? Wanno. Ween. Ween namra. Ween namra. Siif haa kennu jee bar. Shaaworii galtaa jedhee bara. Rakkoo Amma sekendii 13 kana keessatti yoo leenca naa kennan shaaworii hin galtaa? Uffatuma kana akkatti. Hin jiru. Sekendii 7 kana keessatti yoo. Asii maal asii ta'e wayi asii dooktoraati kophaan asii, please. Gartee? Kai kai yaa dhokku kai. Adabbii tokkoffaa. Best of threedha. Lammaffaa yoo namoota. Adabbii tokkoffaa. Ndee, best of threedha. Ayyee. Ayyee. Haataa walwanni jee miti bika takka. Akkuma kanas immoo isin taappii naa godha. Please, mataa na nyaatiin. Namnummaan ani immoo nan jiru maal jetta? Gammadaa koo. Kana. Ishii? Thank you. Amma kanas yoo namoota. Okay. Kana moo taappii godha. Anaarra TikTokii kiyya sirrii jiru. Dhugaa sirrii. Wal dhiisii halkanii namni rafe. Sanii. Efraata illee asfararraa jirti ol jedhe minaamini jette. Si mooya kai. Kai lama. Dadhabe gurraa kan kee. Dheeraas. Tapha kana si mooyaa, waan dhufe dhufa malee taappii godha. Taappii naa godha kai. Taappii godha. Sa'a meeqa si bira maki? Walumaa qixa jirraree sa'aan yaasni hayi. Sa'a 2:45. Maati Itoophiyaa jirtami? Ee. Meeqa re? Sa'a 10. Yoom Kaayiroo deebita? Asii maal ati kanallee ni himte? 400 naa kennaa, bannaa taachuu naa guutaa adabini ammin adabna. Doolaarii 400 abdanaggaxaa ijoollee makii dabiliin guutamna, warri makii achumaan rifatte jalle. La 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 biyyarraa isin baase jireenyi kadhatee nama challenge sii guutuu iyyuu hin qabdu laa. Sanyii koo goota gaafa xiiqii. Nama isfir challenge sii guutuu qabdu maratti bira qabdu bar makii. Bara Oromoon si jibbee makii barsi. Kee lafa. Ililli sii kennan. Oromoon si jibbee naan hin jeen, ani Oromoo yoomillee nan jibbu. Amma mee 1000fi wayi mo'ate Oromoo si jibbeetta. Barsi ganaa double irratti yoo fedhe leenca si gadhiifti, yoo lagi yoo fedhe firaasii gadhiifti, yoo fedhe xiyyaara si gadhiifti, yoo fedhe 500 gadhiifti, yoo fedhe 1000 gadhiifti. Sir challenge irratti homaa sitti darbama baqa. Double irratti si addanaggaxu jechuudha. Maaliif mooraalii doktoraa kana kabajaa hin jirtu? Oromoon nan jibbine. Eh? Nan jaallata. Ayyi. Doubleiidha nu bira ganda achi jirudha asxaabama. Doubleiin kiyya kutee jira wallaahi miskiina. Asxaabamaanyidha. Double kanatti xiqqoo raggaxaa akka warra jiru abdii kutatee adam. Maalisiin haadha faadhatii oli. Kun reefu jabana namni kennaafii jiran. Bakka argite bomboliin obaa 500 5 fa'aa muhee koo sanyii koo hundi keessan sanyii follow naa godhan 260 kun sanyii follow kai ka haadha ko. ምንም ማለት አይደለም። Okay. በዶክተር ነው የተገረመ። Okay, rakkoo miti, adabbiin kee maali? Hundi keessan sanyii follow naa godha baalla. ብትገረፍም ምንም ማለት አይደለም። በዶክተር ነው አንደኛ ቅጣት። Ani fira hin qabu jetta yeroo 10. Lammaffaa. Lammaffaa sanyii profileii kaayatta. My ልቤ ድው ድው jette. Sadaffaa. Sadaffaa bishaan burcuqqoo 3 fiddee jechuun qorraa kana osoo hafuuraan baafana dhuyda. Yalla habiibti. Gammee koo garaan itti jabaateera. Okay, burcuqqoo hin dhuguuti akkanatti dhuga. Maaya ol qabi ilaala. Nagarsiisi. Ol qabi. Akkana qabi. Dhugii fixi osoo hafuuraan baafana. Fixi. Innaa lillaahi hospitaala na geessu deemtaa booda. Soomanaan garaan. Inshallah yoo feete waan feete ta'e an birri hospitaala si geessu hin qabu fixi dhugi. Kaleefuu si bareeda. Qoy gaa dhumatu. Yoo namoo itti yoo dhumatee bara rakkoon amma maaliif hin dhugu? Duubeen haa qaxxamu yoo namoo attisii qaxxamu. Kaatu. Yoom dhumatee dura ani ashaangullitiin sun dhuftu malee namanu. Sekondii 14 tafe nama kun sekondii 13 keessatti dhaqqabu hin qabda. Ay haa dhumatu man jee namni na dhaqqabu jiraatu baatu isaa dhumatu. Akkasi gaasee. Akka nama hin qabne amantee miiree ofii garuu. Hin amanne. Waan nagaratummaan amanu ina kun amantee bara jirattee amanta. Dhugaa dhoko. Dheebuun duute teetefu. Miskiinati. Duute bara wallaa. Guyyaa meeqa osoo bishaan hin dhugin? Yalla galchi galchi galchi. Ofirraa addaan hin qabin isin jedhe addaan hin kutin dhugi madaan hin. Asiin ajjeesanii. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Adabbiin Akkuma inni jabanaa tokko adabbi irra nama shawwaduu feeta walaati dhugi. Adabbiin haali keesseeyyee. Hin liqeessu dhugi. Hin fudha jettee dhugi. Eenyu waleeti dhugi. Waan biraa jijjiiruu ni dandeessaa? Dhiisin jedha jechuun ijoollee shamarranii dhiisu wallaanu dhugi. Sii jira kursii san baadhu. Shamarraniiti. Ijoollee shamarranii garaan itti jabaate akkanatti akkana dhukkubsa akka dhukkubsa dhufe darbaqaami. Bishaan eenyuun dhukkubsee miti bishaan nama nyaata malee nama dhukkubsu. Sanuu galaana yoo ta'e. Yoo bishaan guutuu kana dhuge akkamitti garaan natti onni jira. Kun olaanqaan dhugee na gartu. Fixi dhugaati jabaadhu. Qabsoodha bar kunuu bishaan dhuguun. Asii. Dhugi. Aara tap tap naaf godhaadhaa maali? Wallahi kana caaluu hin danda'u asii. Na dhukkuba kana caalee dhuge. Eessa si dhukkuba? Garaan na dhukkuba gaa. Maaliif? Indee bishaan kana caalee hin danda'u ree yoon quufees nyaatas nyaachuu hin danda'u bishaanis dhuguu hin danda'u quufa yoon qabaadhe. Dabala xiqqoo dabala afaan lamaa sadi duuti. Wallahi. Qixaatii waan ta'eef dhugi dhugi. Boroftaan koo malgaa garaan si baratu. Dhugi haa dhokku. Ilillee 4 naa kenna. Ilillee 4. Akkana ture dhugaa innaa dhuguu keessa. Bara namni nama biraa naa kenna miira keessa galanii achi. Namni tokko. Nam tokko. Waan roos. Waan roos. Biyyaarraa isin baase jireenyi taa'e rakkoo qilleensuma isin dhagaa'u salaamtaan koo dabiliidha amma. Wayyoo dabiliidha. Wayyoo dabiliidha. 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 Jirraa isin baase jireenyi double no guys. Guys double no. Miira keessa galakkaa kunoo mana biraa geeftaridee. Thank you Gamada Ifrata Push. Wallahi amma faatiin dhiisu akka. Fiti bishaan ayyee yoo na dhiisuu danda'e bishaan fiti. Fiti. Karaa kun tana akkamitti taphannisa? Takka takkatti nama wal moonee meeqa takka takka? Lamatti. No. Wallaahi lamatti lama simoo si adam. Okay. Ragaa wajjin himaa asirra laayiv gooliin jira qabxii ittiin nama muune laayiv goolii kayyoo eegal. Taappii godha. Martii koo. Okay. Okay, tokko. Amma tokkodha. Biratti tokko ja'a. Lama gize taphanne immoo. Lama. Mangistii kiyya yoo mara nama na goota garuu akka taate aadaa. Adam. Adam Habibi. Kottu beemee siyaasa daqeessuti. Kottu bee. Okay. Tokko Lammaffaa. hafa. Eegaa. Eega. Bakka. Amma kanarratti garuu namoota kanarratti ni adda ba'a. Ijoolleen kiyya hundi isaanii yaa'an. Baga yaa'an alhamdulillah. Rabbil alamin. Ati waan shugguxii taatee fi malee obbo Barree asitti gizee hojii taphannu na bira yaa'anii gizee andeemna bira dhaqu girrisanii dhufanii nama kana gara nama mana dhawee dhugumaan shugguxii seenanii si kabajanii bar. Haadha faaxee fa'aa reedii fa'aa ammaama keessa oofee dhufaa jira bar. Dhugaadha Akka nama diinaa argee kanatti. Akkasuma hore Maal? dhuguma ree hani shugguxiin kabajamuu qabdi. Shugguxiin saba kanaaf waa meeqa taate? Hai. Tumamuu qabnaa yookaan akka tumamuu qaba. Qabsaan tumamuu qaba. Maaliif hin tumamame? Haqimii kamiin hin tumne yaa silkiyya. Taappii godha gaa'e. Asli Itoophiyaan ni deemtaa? Ee Yoom deemta? hojii deemnu Ati Kaanadaa deemuu barbaadda moo biyya galuu barbaadda? Lamaanu. Bareedduu ko. Maaliif Dubaay hin deemin ilaa amma Kaanadaa? Kanaadaa Oromoo ispoonsara naa ta'uu dide. Way aslii. Anna ajaa'iba bar. Nama garuu ispoonsara namaaf godhuun ni ulfaata. Hin ulfaatu. Hin waanyan malee. Maaliif garuu warri Ameerikaa jechuun Ameerikaa dhiisee ispoonsarri yoo itti lasmaran jiru. Warri Kaanaadaa keessa jiru Oromoo hedduutu jira. Namaaf farramuu maaliif didan garuu? Maaliif nama akka keetii dooktara kana biyya kana keessatti dhiisan? Gammee koo. Hin waanyan bakka. Namni mocii hayaawwatu kun mootummatu kennaafi mootummaan waggaatti koominiitii warra beetekiristaanaa warra masjiidaa hin kennaaf. Yoo xiqqaate nama 10 hin kennaaf. Sigalee. Kanaafi barbaadan. Warri Akka namni talawwatu hin barbaadan. Okay. Garuu si jaalanna siin jaan garuu mee? No, akkasii miti. Warri si jaalatu.